ati jedani hati tija kana zala tu qamtun barbad ture mal fina misena abba be kujra nam misena argitani hada be kujra ani moto hada tijan mata isi ulqabuf akisi mata fi ulqabatina dim tu jedi halkani fuya itidabbe bakkana gehen ture gamachu kana kesa heddun nan gamade madifi أبلين هات أولو سونت لقهامو إسين أفبرتك أبابك أباكي الحمد لله رب العالمين كناف أكشي جبا كلين سمع يا جبا ردو بات kana fuje tuda obbele wanke nani tamsi akata kama fdamu dini rabbi kan yero awana nitargitani ittisafa nature dini rabbi kan argitani musalbatti arganne dini rabbi kuni akala yotti baka kana hinjimu kan tudamu ustaz to kon qaba ustaz abdullah ajimada sina kana nafima turani akata dini ku ittikale sa argitani sadarka kan gahe نتي ما تراني نججبي ساتراني إنساني سننغلتي فتنا وانتي سا كيسي ساني ديرتا سينا كان جتودا وبلان كانكو سميوني أكسما بلالوني دام سيني سينيف دامو ديني كيسان ربط ججباتنا ديني كاران والله فولا ميديا تكا بايم بيكو وانا كاناتين جتودا هر اوانتي انستازو تاليا ستو ولدتي سيني كابيف اكبرتني قل مجيتن ارجتني اكبرتني تنين صدركاتو كورجيتن اكماتي كيسامتا والقبدن يورو صفان لبايتي ارجتني الصفان بفبالتا بروكنا كيستي اسين اكنوف ججباتن اسمان اسيني فداما اني والله مضامي تكوكاكم بيتاني قرآن انا قرأوا افتمو وصراتين ينتي نادلقوا افتمو سويسين منجدتو دان ديني بيا شنت بيتي قدك ادادي شنت بيتي قدك ادادي الرتائي قرأي تجرى بيا البهتني سطوء قبرة برها هم بيتان برها قبرة تائي تجرى بيا توتي ميلك يتي افنك شريطا افئي ميلك يجتو ميلتنا اكبر جديني قرأي تجرى وأحبون أسكيه مالي أنا كلا يتسين جيني إتك إيك أما تونس قرآن بيتي تونس إنقراتي تونس أكنا أسو جي إنا منك إنا والتك يسو صدركا كنا رقه يعني كنا أبليان تيا أني كنا كان بهي ميديا قبرة تهر أدوب ديف ججبين كيساني في مالي أغا دوبتشوف دوبتشوم بربادو ججو هندوب دستوري ججو أستاذو تفون برد أبليا رقاتي سني تاسون تيا أكيسن ججبات تاني في كنا كي تانيس كنا جالت تانيس كنا جب تانيس وندي كيسانو غلتو ما يسين انجلا واحد نموني وانا نجد اساس جلس جروني نموني موتو يو اسين تون اتنا متاتا نمي نجد اساس جروني هدون افكيسة تدنده سبب ديني كان جتو ديني كوني akala yoti bakka kanan geenni isa jedhu kakaleessan san tunatti dhagahame har'a sadarkaa kanarraan nagahe jechuudha kanaaf obboleeyyantii jajjabaadha hundumi keessanu isin jaalladha akkasuma dhaamsi waa afurin qabadhee dhufe afuran isaa tokko firaa abbaa kiyyaa naa kadhadha lammata haadhatii umrii dheerina naa kadhafadha sadaffaan barsiisaa kiyya halkaniif guyyaana wajjiin dadhaban halkaniif guyyaana waliin ta'aban akkasuma obboleettiitii yommuu mana madaamii keessa teette itti saala jawaala walitti dawwalle ture sababa qura'aana kana mana tokkicha keessa teenne bilbila walitti bilbilaa wal barsiisaa turre bilbila walitti dawwalleetanii wal barsiisaa turre kanaaf hundi keessanuu obboleeyyan keennaa dhuguma wanni isin haasa'uu jirtu hedduu waan miira keessa nama galchuu fi sadarkaa kanarra gahuun hin danda'ama jedhamee waan hin yaadamneedha. Rabbiin sadarkaa kanarraan isii gahee Sumayyaa malee jabaa dhugaa fi lamaan tokko sii qaba. Namni haadhateetitti aansee akka ati sadarkaa kanarra geettuuf si jajjabeesse tokko ishee kan kee akka ta'e nu ibsitee jirta. Akkasuma malee nama sadarkaa kan akka geettuuf bakka abbaa keetii sii bu'ee si jajjabeesse illee yoo jiraate nama sanillee yoo qabaatte galatoon. فاتو دنديتا دامسا دامتو دامتا ان شاء الله اغرا كيسو موتا كيناتي دبرا مايكي بنا galateen fadhuu tokkoffaa obboleessa kan kun galatuun fadhaa obboleessa
qaalii kiyya gaarii kiyya horii sanaaf dheeressu obboleessa bakka abbaa kiyya bu'ee kanneen argitanii na guddisee ijji kiyya gizee banamtu obboleessa kiyya irratti na banamtee isaan argee bakka abbaa kiyyaan argin isa argadhee isa galateeffadhaa akka rabbiin umrii isaa naaf dheeressu maqaan ittiin fuudhin jabaadhu jedhee kan jajjabeessitiin bakka kana argitanii sadarkaa kanarraan na gahe obboleessa kiyya qaadii jedhama. Kanaaf isaaf du'aayii akkanaaf godhanii akkasuma obbolaa kiyya hunda nan galateeffadhaa. Abbeeraa kiyyas hedduu xiqqaadha. Abbaa kiyya gadii inni jechuudha hedduu na jaalata hedduu na jajjabeessa. jedhama rabbiin argitanii jazaa isaanii rabbiin isaanii haa kaffaluu. Hiriyoottan kiyya keessaa moomina keessattuu namni diinii kanarra na dhaabe isiin aalima turtee isiin argitanii nama barsiistuu nama gruuppii nama 80 walitti qabdee barsiisaa bultii arganiif guyyaa mana tokko keessa osoo waliin hojjennu isiin gaafadhaa as jala jirtillee rabbiin jazaa isii haa kaffaluu fi rabbiin argitanii wallaahi wanta jedhan du'aayii godhuuf tokkoon qabu isiin du'aayii isiin naa godhaa gizee isaan qeeqaniitiin namoota hedduutu diinii kanarratti dhugaa dubbachuuf hedduu tokkoon qeeqame ani dhugaa hedduun arrabsame hedduu tokkoon arrabsame atillee nama sheekatii naan jedhanii atillee waa beeytaa naan jedhanii wanti namni naan jedhan hin jiru hedduu danda'ee bakka kana gahee gisee san isiidha kan wajjin arrabsame sadarkaa kanarra argitanii na wajjin gahee. Kanaaf obboleewwan kiyya. Mee Sumayyaa gaafii tokko mee quraana kanaaf astee hadha qoma keetti qabachuudhaaf waggaa meeqa sirraa fudhate mee mana namaa keessa taa'u wajjin biyyatti haga juuza ammaa qofa qara'ee heera jette mee waggaa meeqa sirraa fudhate walii galatti ka biyya qaraate dabalate. Maayikii banan. Hayyee inshaallah yoo miira keessaa baate walitti deebinaa hawaasni keenyaa uummanni as jalateettaniin hordofaa jirtanillee sagantaan keenya guyyaa har'aa obboleetti teenya ta'amma dhagaa jirtan Sumayyaa Muhammad Ismoo biyya namaa keessa biyya Arabaa Kushiinaa maadaamii keessa teette quraana rabbii juuza 30 hafazuudhaan guyyaa har'aa haflaa kana akka wanti hin danda'amne. Hinjiru jechaadhaaf kan isinitti agarsiisuudhaaf guyyaa har'aa sagantaa akkana jiru kan isinii qopheessite rabbiin irraa haa jaallatu jechaa meesu duudumaan gara sheeka kenna shee ibsaatti isin dabarse shee ibsaan du'aayillee godhanii fi amma sheeka kenna shee abdusalaam kadiyaanu haa deebisanii sheeni kenna irra deebanii du'aayillee akka nu godhan masdaamsa waan ishee. Bismillaahi irrahmaanii irrahiim. لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم نسألك اللهم باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت نسألك اللهم بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد استمر ملكي ربي سني أمره آمين آمين أدى meeshaa isiniin malu rabbi isinitti haa qoodu adda addaan harka keessanitti harki rabbi haa dhaabatu hujoolle umrii ganamaatiin isin tolchee gargar isin hin balleessin hujoolle ganama isin mul'isee gargar isin hin dhoysin meeshaa bareeda kana achi oofeen namarraa mulqa rabbi isinirraa mulqin erga hagana jedheen booda barsiisaa keenya rabbitu eebbise isaan jammarra du'aa'ii kaa'inaanni guutuun wanni uumamee argame marti tastaghfiru limucallimi innaasi alkhayra
حتى النملة في